Ah, anaa nyaatu. Anaa nyaatu walloo too yaa lammii koo kafiraa abshiraa yaaddawinaa rabbumatu nuuf jira dukkanti kuni darbee barii arguudhaaf jirra miidhaa ammaatiif jettee abdiin kutin rabbirraa cinqaa kan keessaa baanee balloo arguudhaaf jirra. Jireenyi dadhabamte cinqaan nutti hammaatte yaa rabbi mee maaluma kan cal jettee nu laalte dafiitii nuuf dirmadhu rabbi roorroon jabaatte walloon koo dhumaa jira zulmiin daangaa dabarte badii tokkoon maletti manaa gadi yaafamtee ijoolleen abdii biyyaa jumlaadhaan rashanamte. Anaa nyaatu. Bara dhufaa fi darbaa ijji keenya imimmaani garaan keenya nu booya nuun fayyu godaannisni furmaata kee nuu fidi mee nutti hin callisini zulmiin nutti baay'atte obsuu dadhabe ani nagaa nagaa jettanii nagahan odeessini nagaa maalitu jira baddee jirti biyyini biyyuma ofirratti jiruu dadhabatanii oliif gadi raafaman ilmaan nafxanyaatiin naasuu tokko maletti duguuggaa sanyiidhaan nurratti raawwatanii. Kan nurraa wareegamtan ija rahmataatti rabbiin isin haa laalu dhiigni kee jigee nafuu kaffalamuun saan oolu asitti illee wal dhabnu wal argaan keenyan oolu duniyaa irratti gatiin gumaa keessanii bilisummaan haa galu. Abshir yaa haadha dhiiraa mee na jalaan booyinii akkanatti waan hafnu ni darba guyyaan kun kan gammaddee jiraattu haqattee imimmaanii dhirti du'aaf dalattee badhiiraaf hin booyani ilmaan kee dhugan goota lubbuu biyyaaf kennanii isaan of biraa dhabnu ni jira seenaan isaanii lubbuu kamuu ni duuti abba du'an oolanii maal qaba yoo du'an haqarratti cichanii lubbuu deebii hin qabne fidaa biyyaa godhanii. Oromoo mee dhaga'i hundi kan keessaa falaa kotta wal mari'annaa mee akkamtu nuu mala kara kamiin qabsoofne lammii bilisa baafna gabrummaa diinaa jalaa yoomummaa of dandeenye jiraanna akka namaa itti yaadaa mee laala. Kutaa fi amantiin osumaa wal qoqqoonnu lammiin kee dhumaa jira guyyaan darbuudhaaf jettee hin deemin diina jalaa xiqqoo mallee hin yaaddu mee maaluma taate silaa wallaahi hedduu dangadda hojii kee kana laala. Dhagahaa dabballoonni kaadirreen biltsiginnaa qoonqoo garaatiif jettee mee lammiin gurgurinaa isittii siin sossoban nutuu siniif kenninaa garaadhaaf osoo hin taane nuti biyyaaf jiraannaa ijoollee abdii biyyaa mee diinaf hin laatinaa. Xiqqomallee qaanfadhaa maal taatan yaa namanaa waan darbe osoo beekte hin gootu waan akkanaa akkamitti dagatte waan isaan nutti hojjetan gaaf ji'a ramadaana. Beelaaf dheebuun gubannee alatti hiraarfamaa dhiiraaf dhalaa osoo hin jenne rasaasa waxalamaa osoo daa'imtii boochuu haadhaaf abbaa ajjeestee isaan goote yatiima. Namaa qabeenyaan jenne waliin dhoottan hundumaa ibidda itti shiddee guggubde qe'ee namaa bulli akka rabbiitiin har'allee ajjeefamaa. Fageenyaa dhufeen seehin jaruma amaaraa kana har'a isaaniif ergamtee nut taate diina hamaa. Gaaf sanis waliin jirta kana maal irraa shakkina namni nama zallamu boodden isaa badima har'a mirgoo qabdanii itti fufa hanga dhumaa rabbitti isin kennine teenya abdiin rabbuma dhiigni ummata miskiinaa isin keessaan haa ka'u yaa gadi galoo nama. Hin qal'atti malee abad dhugaan hin cittu abshiraa lammii tiyya akkanatti waan haftu jajjabaadhaa itti fufaa qabsoon teessan haa cimtu nageenyi dhabame kun achiin baddee waan haftu bilisummaan dhihaatte jabaadhaa fagoon jirtu. Wallof wallaggii mee maali badiin isaanii maal isin goonetti rasaasan nu fixxanii gootummaa keenya laaltanii nutti xiyyeeffattanii dhumne dhabamna malee hin bullu nafxanyaanii badii qabaannee miti sababni nu fixxaniif murannoof sabboonummaa keenya kana laaltanii kanaaf nutti duultanii gantuu walii galtanii. Yaa Rabbi nuuf dirmadhu nuuf fidi mee nageenya dubbannu najaan baanu hin ooltu duuti teenya callifnu jalaan baanu mee maali malli keenya biiftuun baate nu dhiite ni garta Rabbii keenya. Sharaan gaddaan diigamu mee akkam tahuu teenya yaa Rabbi nu furi mee yoomuu suma abdiin keenya abad karatti nafnu galm insha Allah galman keenya injifannoon teenyuma waa takkallee shakkina du'aa'ii jajjabaadhaa mee nutti hin callisina nagahaadhaan naaf tura asumatti dhaabbana yoo lubbuudhaan jiraanne insha Allah wal argina. Ah, anaa nyaatu. Anaa nyaatu walloo too yaa lammii koo kafiraa abshiraa yaaddawinaa rabbumatu nuuf jira dukkanti kuni darbee barii arguudhaaf jirra miidhaa ammaatiif jettee abdiin kutin rabbirraa cinqaa kan keessaa baanee balloo arguudhaaf jirra. Jireenyi dadhabamte cinqaan.